የስንት ወር ደሞዝ ነው ያልሰጠችሽ? ትላንትና በግድ ያስፈረሙና የአንድ ወር ሰጡ። እሺ ብሩ ማለት ነው። ከዛ ልጁን በቃ ሁሉ ጊዜ ይፎክርብኛል። ምን እያለሽ? እገልሻለሁ፣ እሺ አይንሽን አውጣለሁ። በቃ ብሩን ስጠይቅ ሁሉም ይችላሉ። የስንት ወር ደሞዝ አልሰጠሽም እስካሁን? እሺ አሁን የአንድ ወር ቀርቷል። የአንድ ወር ሰጡኝ ትላንትና። እሺ የአንድ ወር ደሞዝ ነው የቀራቸው እነሱ ጋር፣ ግን ያኛውን ሁሉም ሰጥተዋል። የሰባቱንም አሁን እኮ አልሰጡም። ሲጠይቅ በቃ እዚህ አስቀምጪ አይደለም። አሁን አንቺ ከመጣሽ ስንት ወርሽ ነው እዚህ ቤት? ስምንተኛ ወርሽ ነው። የስንት ወር ደሞዝ ተቀብለሻል? አሁን የአንድ ወር ተቀብለሻል። የአንድ ወር ብቻ? የሰባት ወር እነሱ ጋር ነው። የሰባት ወር በሙሉ እነሱ ጋር ነው። እሺ ሌላስ? በቃ ይፎክራሉ። እኔ ዝም ብዬ አሁን ምንም ማለት መውጣት ነው የምፈልገው። እሺ መጥፋት አትችይም? ይችላለሁ። በቃ ቦታውን አዘጋጁና እኔ እወጣለሁ። ቦታ እንዴት እናዘጋጅልሽ? እሺ እኛ ላንቺ ቦታ ስራ ምናምን ካለ እኔ እወጣለሁ። ስራ እኮ አይጠፋሽም። ኢትዮጵያ ሰው ብዙ ስላለ አሁን አንቺ እነሱ አሁን ቤት የሉም ሳ ጠፍተሽ እንትን ማለት እኮ ትችያለሽ። ፖሊስ ጣቢያ መሄድ ትችያለሽ። አሁን ነው ወጥተሽ ማለት ነው። አሉ ቤት ልጅ እኮ አለ። እና ምን ያደርጋል እሱ? አይልተኛም አልተኛም። መጥቶ ልጅ ታስቴ Nageenyi fararri waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif baay'eetu akkam jirtu nagaa keessanii dhugaa waaqayyo baay'ee tokko gaddeen beeku waan jedhu na jalaa badde baay'ee tokko na gaddisiiste dhugaa waaqa. Yaa biyya ormaa biyya ofiitii baanii biyya ormaatitti argitanii akkanattiin guggubatanii halkanii guyyaa guggubatanii kan itti gubataniif sanillee kan hin arganne akkanatti kun obboleeyyan keenya baay'eetu jiru jechuudha. Argitanii obboleettiin teenya tuni dhugaa guddoo jaartii guddoodha. Baay'ee tokko na gaddisiiste dhugaan mimmaan qabachuun dadhabe ishee argee jechuudha. Baay'ee tokkoon gadde. Mii fuula ishee ilaala. Waan isheen taate mii fuula ishee ilaala. Ajaa'iba dhugaa. Dhugaa waa'inii namuma namarratti cubbuu godhu waaqayyo akka hojii isaanitti isaaniif haa ol kaa'u dhugaa waaqayyo. Egaa erga biyyaa baatee ji'a 8ffaa kiyya jetteerti akkuma dhageessan jalqaba irratti. Garuu ji'a 8 guutuu hojjettee kan ji'a tokko bichaa kennaniif mindaashee jechuudha. Kan ji'a 7 harkatti qabatanii yoo ishiin gaafattee hin doorsisanii jechuudha. Mucaan warra ishiin bira teessu yoo ishiin qarshii gaafattee sin ajjeesa jedhee doorsisa jechuudha. Argitanii yoo akkasittiin isin doorsisanii hin sodaatinaa. Dhugaa waaqayyo hin sodaatinaa. Naan hin sodaatinaa iyyadhaa jechuudha. Miidiyaan toleera, tiktookiin tolee jira jechuudha. Kanaaf yoo mindaa keessan isin dhoowwatan ta'e dhugaa waaqayyo ji'a baay'ee hin taa'ina akkanatti jechuudha. Sodaatanii ji'a baay'ee isaan irra teessina. Ammas garuu obboleettiin teenyatu nama ishee gargaaru yoo argatte seeraan qarshii ishee dumbulloo cabdu osoo irraan hir'isiin osoo irraan murin qarshii ishee isheedhaaf kennu jechuudha. Seeraan yoo gaafatte jechuudha. Garuu mucayittiin ishee haasofsiistee badii jechaa ni jirti. Baduun hin ta'u akkuma jettee yoo qaama seeraa bira yookaan immoo poolisii bira yoo deemte malee karaa biraatti yoo baddee ammallee qarshii isii argachuu irratti baay'ee isii rakkisa jechuudha. Kanaaf ji'a torba guutuu dhugaa waaqayyo waan ishee fakkaatu ilaala. Nama gaddisiistu baay'ee tokko nama gaddisiistu dhugaa waaqayyo baay'ee tokko jechuudha. Ani garaa na nyaatte dhugaa dubbachuu fi